birrii fi wanni nagaa kateennaani wantitti sana nagaa kateenna ከለከሉሽ አሉ እንዴት akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota keenya bakkuma jirtan hundatti nagaan keenya isin bira haa ga'u. Har'a bifa kanaatiin obboleettii kiyyaa hiriyaa kiyyaa wajjin walitti deebinee gara keessan dhufnee jirra. Asham jennee nagaa gaafadhume. Ashama harka fuunee akkam jirtan hordoftoota beezii Maaliin beezii qofa hordofaa jiru siinis hordofaa jira. hordoftoota keenyaayyee egaa karra kinoo waanuma tokko qilleensuma jijjiiruudhaaf gadi baanee jirra. Fataana gochaa jirti beeziini. Innaa immoo wantoonni tokko tokkos ta'anii jiranii jijjiiramoonni tokko tokkos ni jiranii isuma isinitti himuuf dhufne. Galateeffachuudhaaf ariifattee ta'e jechuudha beekaa. Dhugaa keedha. Maaliif yeroo ati miira aarii sana keessa jirtu baay'ee isaanillee si wajjin miidhamaa turanii siif yaadaa turanii karaa keessaadhaan illee bilbilanii warra si jajjabeessaa turan hedduudha. Guddoo galatooma ulfaadhaa jechuun barbaada. Akkuma namoonni qeeqan akkuma jiran ta'etti warra immoo jajjabeessan jabaadhu obboleettii kiyya. Mallaqaanis warra si gargaaran gorsaanis warra si bira dhaabbatan hunda galatoomaa jechuun hin barbaada. Warra siif kadhatan warra amantaa musliimaaf warra hordoftoota amantaa musliimaaf warra du'aa eegotaniif hundumtu keessan warra kiristaanaaf warra kadhataniif hunduma keessaniif iyyuu dhugaa galatoomaa jechuun hin barbaada. Maaliidhaaf imimmaan ishee lafatti bu'ee naafne baay'ee gadditee turte miidhamtee turte. Anis waa hedduun narraa gahaa ture. Sodaachisoo wanta tokko tokko na mudachaa ture. Ani garuu miidiyaatti hin baasne maaliidhaaf anis waan nan sodaadhuuf caalmatti ishee mul'isaa hin turre. Amma garuu dhugaa waaqayyoof haa galatu. Waa hundaanuu milkeessee jira. Wannan yaadee humna kiyya olidha. Sammuu kiyya olidha. Jechuun bakka humna kiyya ol ture garuu waaqayyoon na gargaaree akka isheen gara sammuu isheetti deebitu karaa nagaa isheetti deebitu hanga ta'e wayii daandii qabsiisaa kan jira. Waaqayyoof haa galatu. Kun hojii kiyyaa miti. Humna kiyya olidha waan ta'eef. Isinillee waan na biraa jirtan, waan na jajjabeessitan, waan na biraa dhaabbattaniif waan kanarra geenyee jirra. Waaqayyoof haa galatu. Ammallee isin galateeffadha. Alhamdulillah dhugaa isa galateeffachuutiin alaa homaa gochuu hin danda'u. Obboleettii kiyya bifa kanaatiin bareeddee faayamtee isheen kolfitu arguun anaaf waan guddaadha. Isinitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Halkanii guyyaa bu'aa turte dhugaatiin dhugdi wal soobuun hin jiru bakka waan hin taane keessa seentee turte garuu garaagarummaa guyyama sadii afuran kana gidduudhaan garaagarummaa guyyaa sadiidha. Mana amantaa sirnaan deemuudhaan yeroo kadhannaa ishee eegdee deemti, tsabalaas hin deemti. Lafa isheen nageessinaan jettu hundatti geessaan ture. Amma gara sammuu isheetti deebitee jirti, tasgabbooftee jirti. Kanaaf waaqayyoo ammallee nan galateeffadha. Isinillee galatoomaa isiniin jechuun nan barbaada. Kadhannaan keessan bu'aa qabaa, yaadni keessan bu'aa qabaa. Kanaaf galatoomaa. Amma bifa kanaatiin bareeddee fataa zanaa jettee bunumallee ta'u mi'a dhugnu qilleensa yaa jijjiirru manatti yaa baanu jennee baaneeti jirra. Kaaffee wayii keessa teenye maaliidhaa fi gammachuu keenya maaliif isaanitti illee hin qoddannu maaliif isaanitti illee hin himnu jenneeti baane. Dabalataadhaan immoo iyyuu wanni haqni ishee harkaa fudhatamee ture waaqayyoof haa galatu dhugaa miira kiyya tuqachuu hin dandeenye dubbachuudhaaf maatiin ishee jalqabumallee badii qabdi. Nama karaa onlaayiniidhaan jaallattee akkasitti wal bartee waggaa 10 ol amantee maallaqa isheellee isarratti investii gochaa turte kennaa kan turte. Maatiin ishees maallaqa ishee kan fudhatanii baduuf miti. Mucaan kun siin ta'u
yeroo maatiin keenya nu gorsan abalutti heerumuun qabdu inni amala akkasii qaba gaafa nun jedhan gaafa nuti dubbatan nuti faayireejii keessa jirraa gorsa maatii keenya takkayyuu hin fudhannu takkayyuu hin dhageeffannu fiigneetuma itti gallaa jedha itti seenna achi booddee hin cabna hin miidhamna mallaqa ishee hanga ta'e wayii abbaan manaa ishee illee fudhatullee jaarsa onlaayinii jechuu ni dandeenya. Meeqaan keessantu onlaayiniidhaan walii janajjanaa wajjin haasa'a mallaqa ergaa jirtu. Ani kan hin jedhu nama qaamaan beektan nama biyya keessan mucaa hiriyyaa keessan kan ta'e iyyuu meeqaatu irraa nyaatee achi ishee dhiisee haaraa fuudhee jireenya bultii ijaarratee jiraachaa jira. Mee obboleewwan ko meeqaan keessantu onlaayiniidhaan jaallattanii onlaayiniidhaan argitanii jaalalaan maraattanii qabamtanii mallaqa keessan kan ergaa jirtan. Meeqaan keessanidha. Of ilaalaa, of taajjabaa dhugaa. Yoo nyaatan illee maatiidhaan nyaatamu wayyaa baay'ee maatiin gatee isin hin gatu. Maatiin ishee maal jedhan amma karaa abbootii gadaadhaan illee nan gaafadhee karaa seeraatiin tarii akka itti gaafadhu hin qabu. Maaliif ragaa jedhamu of harka hin qabu. Ragaa yeroo maallaqa kennitu, ragaa yeroo maal gootu kuma takka ragaa hin qabdu, ragaa hin qabdu, walii galtee hin qabdu waan ta'eef karaa seeraatiin karaa itti gaafannuu dhabneeti karuma abbootii gadaatiin akkasitti gaafachiisennaan maatii ishee biraa gaafan deemee gaafadhu viidiyoodhaan na didanii miidiyaatti ba'uu hin qabnu maatii kabajamaadha maqaan keenyas ba'uu hin qabu waan jedhaniif viidiyoo waraabee isiniif fiduu hin dandeenye garuu maatii ishee argadhee haasofsiisee jira qabeenyi isaan harka jiru homa takka ishee jalaa hin tuqamne hin fudhatamne isaanillee kun akka uumamu waan beekaniif mucichi akka inni dubartoota biraallee ari'u dubartoota taargeetiin isaa dubartootuma biyya Arabaa jiran 2-3 jaallatee ji'aadhaan mallaqa hedduu akka inni fudhachaa ture informationii waan qabaniif maatiin ishee jechuudha isheetti himan isheen immoo yoos jaalalli ijaan qabamaa maal jedhama akka isaati irraa maraatti dhuftee hin dubbatin amma waan akkan dubbatin dhugaa jirtuun hima maaliif barachuu waan danda'aniif badii keerraa barachuullee waan qabaniif akkana ta'e waan balleessinellee amannii fudhachuu qabna. Badii keenyaallee amannii fudhachuu qabna. Gorsa maatii fudhachuu dhabuun gatii hammaan akka nama kaffalchiisu jireenya mataa irrattis argeera jireenya ishee irratti illee ilaaleen jira. Osoo gorsa maatii ishee dhageeffattee jiraatte osoo maatii ishee dur obbo isheetti himan diddee jiraattee yoona laayifii sana keessaa seentuu baay'ee hin miidhamtu ture. Garuu gorsa maatii diduudhaan nama onlaayiniidhaan yoona poostanii nama biraallee maxxansuu danda'a. Suuraa feesbuukii, instaagiraamii, tiiktookii ilaaltanii keessa hin seeninaa adaraa hin jaallatinaa jechuun miti. Nama karaatti walitti dhufuun beekamu garuu qorachuun sinirra jira. Mallaqa keessanii hin erginaa mee adaraa. Mee akkatti hojjettanii fiddanii xinnoo masheeyyuu isin yaaddeessu xinnoo masheeyyii arrabsamaa mana fincaan dhiqaa. Yoona konkolaataa ooftanii miti yookiin xiyyaara ooftanii miti biyya ormaa deemtanii kan mallaqa sana argatan dhiiga keessanii dhaabatu. Manuma keessan manuma maatii jiraatan keessa beelotanii waa dhabdanii hin beektan. Kanaaf akka dhabdan immoo yaadu. Sammuu keessan maaliif ishee kana yaaduu dhaba? Biyya orma sababa itti deemtan maaliif hin yaaddani? Egaa seenaan akkana ani fidee kan hin dhufuuf maalidhaa fi irraa barattanidha. Sammuu qabdan taanaan irraa baradhaa. Egaa irraa baradhaa. Barumsa xinnuma isheellee taatu fudhadhaa. Kanaan isin jedhu kanadha. Amma mana gochoon koo na biraa jirti. Badii isheellee itti dubbachaa jira. Itti qabamtu miti. Maaf sitti qabama kun sirrii waan ta'eef isa dhugaa waan ta'eef badii ofii fudhachuun irraa barachuun waan guddoodha. Amma koomishinii meeqaa naaf herreegdaa? Qabeenya maatii keessiif deebisise maatii kee wajjin walitti si fiduuf deemaa jira. Anaaf koomishinii meeqaa naaf herreegdaa? Rakkoon hin jiru. Wanni guddaan maal seete? Wanni guddaan waan hundarrarree na hubatanii dhiifama naa godhanii nagaa buusuun waan guddaadha. Anis maaliif kuni gaafa badheetti gatamtu baay'ee sitti ulfaata. Maallaqa irrarree ani dubbachaan ture maallaqa irrarree nama dhabuun maatii ofii dhabuun nama amantan nama kabajan nama jaalatan dhabuun nama miidha waan hundarrarree. Garuu kaleessa anarraa silatoo anatu abbaa dhugaa jedhee dhoksee haasa'uu hin danda'u. Maaliif kaleessa natti himanii turanii lakki siif hin ta'u, lakki dhiisi waan kanaa, wanni kun siif hin ta'u. Anammoo yeroo sanitti kan natti mul'ate kun jireenya kiyya.
borus jireenya naaf ta'a. Bakka maatiin koo ammaan booda na guddisanii isaan jireenya naan ta'anii kan naaf ta'u anatu beeka waan ta'eef isaan homaa wanti jechuun danda'anii jechaan ture. Inni yaadni sun baay'ee dogongora akka ta'e egaa wanni hundi kun narra ga'eef. Kanaaf natti qabamanii turanii na arguus kan hin barbaanne sirumaayyuu bakka intala teenyaa miti jechuus kan turanii kan Geeffattee ilaala daaddeedhaan deemtee ifa magaafatta dhugaa waaqayyo maaliidhaaf miila isaan dhiiftee maa dhagaan ta'in baadhattee dhiigaa manaaf fuudha dhattee araarama naaf dhiisa kana booddee yaada keessan alfooma tokko murtoo hin murteeffadhu ijoollummaa kee ilaalaniti bee mi'aanatu sirra jiraa bee jechuun daa'imman makkeedhaan achi deemtee waan waggaa dheeraaf turteef malee ijoolleedha. Jechuun bilchinallee hagas mara nama qabu miti. eeyyenoo kunis Osoo bilchina qabaattee jiraatte nama onlaayiniidhaan ilaaltee si maraa addee maalati haaromsa ta'e dhiirafuma ilaalennaan hin jaalladhe hin gaafadha. Achino naan ta'u taanaan qayyinkiidha. Birrii na gaafate moo? Birrii fi wanni na gaafatennaani wanti itti sana na gaafatennaa qayyinkiidha. Dhiirri gaafa birrii si gaafate intini keelloo kennuyyuu miti. Diimuma latti gooteeti diima agarsiista. Kalaas gaggeessa. inni oduu akkasitti hubatamee baay'isawee namni baay'een akkasitti hubatamu kiyya lakkii akkasiin godhu inni lakkii akkasiin godhu kan jedhu baay'ata. Kanaaf hunduyyuu akkasuma godha. Maaliif gaafa sirra geessan hubatta malee edaa kunis bakka asitti ulfaatuyyuu gaafa san. Si galaa Ilaalchi miti? isaanii jechuudha. Dhiironni hundumtuu ilaalchi isaanii parsantii 90 kan ta'u wal fakkaata. Akkatti boccuu jira gara gaa'ilaatti deemtee rileeshnshiippiitti guddifatte hiriyyummaa amma qabdu gara rileeshnshiippiitti ol guddifattee achiin gara gaa'ilaatti ijaaruutti gara bultii ijaaruutti gaafa ol guddisaa deemtu naamusaadhaan haalaadhaan waan hunda amala inni qabu amala ati qabdu gaafa walitti fidaa deemtanii walitti bu'iinsis jiraabe sanuma keessa mutuyyuu wal baraa adadumaan jechuudha wal baraa gaafa deemtan jaalallis hin dhufaa bultiinis ni ijaarama. Garuu mutuyyuu yeroo tokkodha. Beekuu hin dandeessu. Wajjin jiraattee beekuu hin dandeessu. Beekuu gaa'ela keessa barumsa gaa'ela yeroo baradhu nan baradha. Gara fuulduraaf akkamitti abbaa manaa koo wajjin jiraachuu akka qabu, akkamitti kunuunsuu akka qabu, ilmoo gaafa rabbiin naa kennu akkamitti guddisuu akka qabu nan baradha. Ogguu barannu waggaan 5 ishee jalqaba jechuudha abbaa manaa kee wajjin yeroo jiraattu yerootti wal qoratu yerootti wal bartudha. Waggaa 5 guutuu isan beektu jechuudha innis hin beeku jechuudha. Maalidha ati maatii kan biraa si guddisee isaanis maatii biraa guddisee ati aadaa kan biraa qabda inni aadaa biraa qaba aadaa fi duudhaan keessan garaagaraadha gaafa gara mana tokkotti fiddan waan adda ta'e haaraa ta'e wayiitu kireetta isa sana immoo akkamitti wal dandeessistanii akkamitti deemsisuu qabdu kun barumsa xiyyeeffannoo kennamuufi qabu barumsa caalmatti barachuu kan qabnu waan kanaadha. Sirriidha. Barumsa gaa'elaa barachuun baay'ee dhuma barbaachisaadha. Nama akkamii wajjin jiraachuu akka qabdan, eenyuudhaan hiriyaa godhachuu akka qabdan, umriidhaan, faayinaansiidhaan, hojii inni qabu, miira hojiif qabu, kaka'umsa inni hojiif qabu, jireenyaaf qabu, ilaalchi inni qabu maalidha kan jedhu gaafii keessa seenuu qaba. Amantaan isaa musliimaa ta'u amantaa islaamummaatti cimaadha. Pirootestaantii haa ta'u amantaa pirootestaantiitti cimaadha. Ortodoksii haa ta'u amantaa isaatti cimaadha. Namni waaqayyootiin sodaatu yoomiyyuu taanaan siin ganu. Nama maallaqa qabu caala nama waaqa sodaatu, nama si kabaju, nama gatii kee beeku, nama haadha manaa kiyya, obboleetti kiyya, harmee kiyya jedhee siif yaadu, si kunuunsu. Yeroo baay'ee nuti dubartoonni eenyutti rarraanee hafna. Nama dhaabbiin isaa bareedu, siksi baakii kan ta'e, nama poostariin isaa bareedu, suufiin masqayamaa inni wayii suuraa fi mana keessa keewwanna. Bareedina isaa taargeet gochuu hin qabu. Fokkata fokkisatti heerumaan jenne ishee Oromoon fokkisa fokkatti hin qabdu. Garuu kan ilaaluu qabnu bareedina keessa ilaaluu qabna. Sirriitti hubachuu qabna. Namni uffannaadhaan waan bareedeef dhaabbiidhaan waan bareede qofa miti. Gaa'elatti kan seenuu qabnu. Bilchina sammuu qabaayi. Umriidhaan hanga ta'e wayii dubartoota caaluu qaba. Mallaqaanis nama si caaluu ta'uu qaba. Nama siin biyya ormaa si ergee dhiiga kee nyaachuudhaaf gaafa inni biyyatti hafu yeroo dhiirummaan isa baddeebi. Dhiirri dalagate haadha manaa isa jiraachisuu qaba. Dhiira jechuun isa akkasidha. Listiroomaan hojjetiin dhiirummaan isa baddeebi.
dhiirri dalagatee haadha manaa isa jiraachisuu qaba. Dhiira jechuun isa akkasidha. Listiroo maan hojjetiin. Dhugaa waaqayyo. Listiroo maan hojjetiin, gaarii maan hojjetiin, yoo hojii dhabee jechuudha. Qansiraa maan hojjetiin, dalagatee dafqa isaatiin haadha manaa isa jiraachisuu qaba. Dhiira ani beeku akkasidha. Dhiira maallaqa dubartiidhaan jiraatu haadha manaa isa biyya ormaa gaggeesse inni ilmu guddifatu. Faallaa ta'ee garagaltuu